እህታችን ደፍሮኛል ብላለች። Hin kolfinaa shamarran, waan keessani, kabaja keeti nifxaam, kabaja keetiif xiyyaara maleen isii qofaa miti gushooti. Mube. Sababa keetii dubbata maara malee hunda keeti, waa'ee hunda keetiiti. Dhuguma gudeedan tammoo kijiba ka jedhu adda baafachuuf deemna. Yoo dhugaa gudeedee jiraate, akkuma jarri dheengadda Dubaayin keessatti obboleessa keenya tokko gudeeddiidhaan himatanii qabsiisan, amma mucaan kun natti dhufti, balleessan malee hin badanu, anatu mana hidhaa geessa. Jireenya biyya kanaan barbaadu ana. Yoo immoo kijibaan maqaa balleessaa jiraatte, mucaan kun akka dubartii Oromootti isin kiiftee rakkataa biyya Dubaay keessa jiru tokko asii tikkeettii kuttee, viizaa hojjechiiftee, galchitee, bakka isinii buuftee, isin kiiftee nagaan gadhiifamti. Nama lama keessaa tokko nyaata. Hubadhaa. Rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu. Copy link, share nu godha. Hin dhoffatin. Hin dhoffatin akka Mube. እሺ ቀጥል ወንድሜ። እሺ። አስጨርሰኝ። ይህ እኔ ምልክ ማለት ነው። እሷ ደፈረኝ የምትለዋ ስልክ የሚደውልልህን block አድርጋቸው በእናትህ፣ miira keessan jira። ጭራሽ ራሱ ቪዲዮ ምናምን ቀርቶ በቪዲዮ እያስፈራረኝ በእንትን ነገር Giiftii ማለት koo ነው። dhiifamaa wajjin amman dubbatiniiti. ሙቤ። Sirraa dubbanna, dhugaa yoo qabaatte ni injifatta. የቀረጸችው ጓደኞቿ የቀረጸችው ፎቶ ቪዲዮ ነው እንጂ ሌላ ቪዲዮ የሚባል ነገር የሚያስፈራራት ነገር ምንም የለም። እኔ ልደፍራት ማለት ነው። እኔ የስራ ሰው ነኝ። ስራ የሚሰራበት ቤቴ መጣ ነው። እኔ ባሌ ኢትዮጵያ ላይ ባሌ Obboleettii, mute nurraa qabadhaa, daraa seera ammarraa kaaftee mute irraa kaanaan kijiba keetti. አዳምጠኝ ሙቤ፣ አዳምጠኝ። አሁን ስማኝ፣ አንድ ሁለት ብለን እንጀምር። ልጅቷ ነገሩ ወደ ብር ብቻ ሳይሆን ቤቱ ሂጄ በክብር አንድ ሳምንት ቁጭ ብያለሁ፣ በግድ ደፍሮኛል ብላ ከሳሃለች። እኛ ጋር መልስ ግን ስጠን። ሙቤ፣ እዚህ ጋር 2 ወር ነው፣ 2 ወር 3 ወር እንደዚህ ነው ቆየ ነው። ሲጀመር ጓደኞቿን ጠርታ ቤት ውስጥ የሆነ ነገር ሰርታ እንትን አንድ ላይ ተሰብስበን አሳልፈ ሲጀመር የጀመርነው ለምን በምን እንደሆነ ታውቃለህ? በቃ ስለ ፍቅር ጥያቄ ተያየቀን አወራን። ከዛም በኋላ ኢትዮጵያ ላይ ባል አለኝ፣ ልጅ አለኝ ምናምን አለችኝ ብላ ጠየቀችኝ። Okay፣ ልጅ ተፋትሻል፣ ከባልሽ ጋር ተፋትሻል ወይ ብዬ ጠየቅኳት። አዎ አለችኝ። ከዛም በኋላ እሷም አወረችኝ፣ እኔም አወራት። አንድ ላይ ሆነን ከዛ የሚቀጥለውን ነገር ሁሉንም እያደረገን 3 ወር አካባቢ ለ2 ወር አካባቢ ከቆየን በኋላ አንድ ቀን ሾርጣ መጣና አባረረን። ሲያባርረን ወንድ እነሱን ሌላ ሰፈር ቤት አስገብተን እኛ ወንዶች ሌላ ቦታ ሄደን ስንመለስ ደግሞ ያ የኔ ጓደኛዬ ማለት ነው፣ አብረን የምንተኛ አብረን የምንበላ ነው። እሱ ሄዶ ከዛም በኋላ ከእሷ ጋር ተኝቶ እኔ ደረስኩ። ልጆች ሴቶችም ከእሷ ጋር አሉ። እነሱ በር ወጥቶ ከእሱ ጋር ተኘች። ስተኛ እኔ እንዴት ነው ብዬ ጠየቅኳት። ስጠይቃት ስህተት አድርጋለሁ፣ ይቅርታ አድርገኝ ምናምን ምናምን አለች። ይቅርታ አለፍኳት። አሁንም ሁለተኛ ደረጃም እንደዚህ በቤት ራሱ ከጓደኛ ጋር ተኛች። አዎ። የጓደኛህን ቁጥር ትሰጠኛለህ? ኢትዮጵያን አለው፣ እሰጥሃለሁ ቁጥሩን። ስጠኝ። መጀመሪያ ስጠኝና ከዛ ቀጥል። ቆይ፣ ቁጥሩን ፈልጌ ሌላ ስልክ ላይ ፈልጌ አውጥቼ እሰጥሃለሁ ቁጥሩን። እሺ ቀጥል። እሺ። እና እንደዛ ሆነን አሁንም ሁለተኛ ዙርም ሲያገኛት ዜናብ እኔ ከአንቺ ጋር አልቀጥልም፣ خلاص እኔ አቁም በሉ። አንደኛ አገኘሽ፣ ሁለተኛ ሁለተኛ ዙር ደግሞ ምንድን ነው? እ? የሁለተኛ ዙር ምንድን ነው? ሁለተኛ ዙር በራሴ class ማለት ነው። ሌላ ቦታ እኮ ለሾርጣ ሸሽተን እኮ ነው ሄደን እኛ እዛ ቤት መተኛታችን አይቶ ከኔ ጋር ያለው ልጅ ሄደና ከእሱ ጋር ሴቶች ያስቀመጥበት class ሄዶ ተገናኘ ከእሷ ጋር። ሲገናኝ ለምን እንደዚህ አረግች ብዬ ስጠይቃት ማለች፣ እኔ እንትና ይቅርታ አድርገኝ ብላት ለመነችኝ። Okay አልኩና አለፍኩ። ሁለተኛ በእኔ class ላይ እንደዚህ ሲያገኛቸው ከእሱ ጋር ሲጣላ ለምን እንደዛ ሆነች እሷ ወላሂ ለዚህም እሷ ነች እንደዚህ ብለኝ የምትጠይቀኝ ምናምን አለኝ። Okay እንደዛ ከሆነ አልኩና ከእሱ ጋር ተጣልተን እኔ ቤት ቀየርኩ፣ ተለያየን ከነሱ ጋር። ከዛም በኋላ እኔ ሁለተኛም Hello። ቀጥል ቀጥል ወንድሜ። ይህ ከዛም በኋላ እኔ ሁለተኛ ከአንቺ ጋር አልቀጥልም ብያት እቃዋን በታክሲ ልጆች ታክሲ ወስዳ ስራ ቦታ ገባች። ከዛም በኋላ ብር ብር ጠየቀች። ስጠይቀኝ ብር አብረን በልተን አብረን ጨርሰናል። ከዛ ውጭ አንድ ሳንቲም ለእኔ ላክ። እኔ እዛን ሴት ሐዋላም አልልክም፣ ምንም ነገር አላረግም፣ አዲስም ነኝ። ከዛም በኋላ ላክልን ስትል okay እሺ father ቆርቆሮ ምናምን ይሰራል ምናምን ስትለኝ okay ልክልሻለሁ ብያት ነበርኩ። ከዛም በኋላ እንዴት ሆንኩ? ልክልሻለሁ ብዬ record ያስኳት አወራኋት። ከዛም በኋላ እኔ እስር ቤት ገብቼ ነበርኩ። የሆነ ሰው ተጣልቼ ሰው መጥቼ ከሰው ጋር ተጣልቼ ነበርኩ። ከዛ እስር ቤት ወጣሁ። የለኝም ብር በእጄ የለኝም ብዬ ነገርኳት። አንድ አመት ከምናምን ነው ይህንን ካወራን ማለት ነው። አሁን ከዛም በኋላ አሁን ገና እንደገና መታ ከሚስቴ ጋር ማውራት ጀመረች። ሚስቴ ኢትዮጵያ ሄዳለች። ሌላ ካገባሁ በኋላ ማለት ነው። ሚስቴ ኢትዮጵያ ሆና ከእሷ ጋር ማውራት ጀመረች። አውርታ እሱ ብርሽን ከበላ እኔ አስከፍልሻለሁ ምናምን ብላ እኔ ጋር መታ ቁርአን እስሚለኝ ከበላ ብሯን ክፈል። ከዛ ጓደኞቼ ተሰብስቦ ቁጭ ብሎ ቤት ላይ ማለት ነው አውሩኝ። እኔ ቁርአን ሚላለሁ ከፈለጋች እሷን ትምጣና አስሚያት ትማልቁ ብያታለሁ ብዬ አወራኋት። በዚህ መሀል Yeroo waa dalee waa takkan turan oljii taa'e oljii kaameraa mul'atu taa'e ውሻ itti fufi። አንተ ለምንድን ነው የምትሳደበው? አንተ አይደለም ወንድማችን ማማድ፣ ከአንተ ጋር አይደለም ከእሷ ጋር ነው። Okay እሺ። እሺ sooretti mul'adhu siin jedhamaa jira, mul'adhu. Haqa wannati himatte kun waan salphaa miti, waan kabaja intala Oromoo balleessu. Yoo sobdee ummata dhiifama gaafatta, yoo dhugaa ta'e immoo yoo fedhiidhaan goota rabbi sin argaa, quraana rabbiitiin of balleessita, ilmaan keetti kakatta kakaa jechuudha. Hunda waan nama yaa rabbi ilmaan koo fixettee lafarra gangalattee uummanni Oromoo aamin jedhee isin kakachiifna. ቁርአን ለምትናገረው መጨረሻ ላይ ቁርአን ይዘህ ትምላለህ አንተ ማሜ። አላህ በሚያውቀው Mube sobaa miti kun dhugaadha ragaa nama danuu qaba. አላህ በሚያውቀው ይላሉ። ገና እሺ በቃ mute qabadhu gaa mute qabadhu afixatu። ከሚስቴ ጋር እንድታፋታኝ ሚስቴን ታወራለች። ሁሌ ነው የምታወራው። ጌራ ሁሌ ነው ስንደቢሳ እሺ ጌራ የምታወራው። እያለችም ስንደቢሳ እዚህ ጋር እያለችም ታወራለች። እሷ እኔ አንተ እኔ እከፍላለሁ ብሯን አሁን ልስጥ ንገረኛ። እኔ ቁርአን ይዤ ነው የማልኩት። እሺ Waan barbaada fidaa isiniif ani kakadhaan quraana waan barbaada quraana. Qoy sooretti qoy mee nama danuu jira asirra dubartoonni warri jajjabaan kunoo bilbilamee waamame jara akkasii bannaanii madiinaa asirra ta'an jechuudha. Yoo ati balleessite muka sitti cabsuu, yoo immoo sitti balleeffame dubartii Oromoo guutuu dammaqsanii Dubaayin keessaa jechuudha. Dubartiin Oromoo Dubaay keessa jirtu guutuun ati dhugumatti daffalattee jennaan wallaahi billaahi hin jiraatan inni su anu mukatti cabsiisan. Dubartiin guutuun ba'anii si falmu, dubartiin Oromoo Dubaay keessa jiran dheengadda gaafa nu qabsiisan akka qaban garuu soba taanaanoo si ofitti fuudhee ummata adabamta። እዚህ ጋር ለምን ጓደኞቿን ጠርታ አምጣ። አሁን ምስክር አንተ ምስክር ቆይ ጨረስክ? ቆይ ቆይ ጨርሰሃል። አብራችሁ በሰላም እየኖራችሁ በፍቅር እየኖራችሁ እሷ ከጓደኛ ጋር ያንተ አልጋ ላይ አገኘሃት። አዎ። አሁንም ተመልሴ Soba kun soba guddoodha asitti. ማልታት ሶረቲ ተመልሰክ ያንተ አልጋ ላይ ከሌላ ሰው ጋር አገኘሃት። አዎ። ለዚህ ነው የተጣላችሁት የተለያያችሁት። በዚህ ምክንያት ሁለተኛ ሲያገኛት ነው። የእሷን ጓደኞች የእሷን ዘመዶች የምታውቃቸውን አንድ መረጃ ታመጣለህ። አዎ እመጣለሁ። Friend ክ እንደሆነች። አዎ። ከማን አምጣ። ከእሷ ዘመዶች ወይስ ከሴቶች ወይ ወንዶች? ከሴቶች። ጀሚላ ታውቃለች። Thank you። ጀሚላ የኦሮሞ ልጅ ናት አይደለ? አዎ። ቁጥሯን ላክልኝ ቶሎ። ቁጥሯ የለኝም፣ በኢሞ ነው የምናወራት። እሷ ራሷ ታውቃለች። ጀሚላ የኢሞ ቁጥሯን ላክልኝ። Siifan kenna ሁሉ ነገር ታውቃለች እሷ። Okay። እነ ጀሚላን ጠርታ አምታ ቤት ላይ ምግብ ምናምን አዘጋጅታ ደፍረኛለች የምትለው ራሷ እኮ በራሷ እጅ ቪዲዮ ራሷ አለ። ቪዲዮ እንትን ጀሚላ ራሷ ታውቃለች። መታለች። መታ ረመዳን ውስጥ ነው። እሺ ሶረቲ ቆይ ሶረቲ lakkoofsa Jamiilaa keessaa na ergi, jabaadhu utuun bahin asuma Amman si irra erga amman si erga ቆይ amman si Thank you። እሷም ተስማምታለች። ጀሚላም ታውቃለች እንደተደፈርኩ ታውቃለች እያለች ነው። እስኪ መታ ጀሚላ እናስምላለን። አለቀ። እሺ። Maqaa Jamiilaatii fi warri maqaa sooretti rabbumaa biyyaatti nyaachiseeti. Amin jaafudha. Harkaan tap tap godhaa, share godhaa guys. Tap tap copy link guys. Tap tap copy link. Yaa. እዚህ ስር እየሄዳችሁ Waan ajaa'ibaa እዚህ ስር እየሄዳችሁ Amma kun dubbadha. Mubee gurbicha nu gaaf intalattii kana nu gaafadhu gurbaarra ton ta'e. Eega inni isii ala gaafatu sin jaalladha jedhee ala gaafatu warra isaa itti meera moo itti himne, sitti meera moo sitti himne jedhaa gaafadha, isas gaafadha. Dabba Akka jandaa. Ta'e elaamee gaa dhaggeeffadha. An calluma jedheen dhufu. Wantichi eessaa eegalee Mubaarik abeet. Namni wayii maallaqa na nyaatee jira. Maallaqa akkamii? Maallaqa akkas akkasii biyyattan sii galchee na nyaatee jira. Akkasii achumaan an fiigee dhaqee obboleessa koo abeet akkam jirta nagaadha. Akkanaa gootu birrii intala keenya nyaattee sana fidi in tufta jennee walitti kaanee wal lollee intalli Oromoo tokko bilbila irraa fuutee naan haasoftee sana booda yeroo achi kaanee jennu akka inni birrii hin nyaannee fi akka waan tokko tokko akka friend ta'e natti himee jennaan bilbila wal irratti tuni inni isii bira deemee sooretti abeet akkam jirta obboleettii koo nagaadha birrii kee nyaate moo isin walii jaalalleedha hawaayii jaalalaa keessa kan galle beekta miti jennaan lakkii birrii koo hawaalaadha nyaate malee takkaa wal arginee hin beeknu jechuun jechuudha. Sagalee yoo barbaadan kabajamoo xabaqaa dubartootaa warri gastii irra jirtanu kabajamoo dhimmi dubartootaa nu laallata jettanu arragaa malee nufu achumaanan isiin maal naan jette takkaa wal arginees hin beeknu friend is miti walis hin beeknu ragaan natti dhufuu jette keessaan egaala gadi baasuun barbaanne. Jennaan achumaani walirratti lamman jalaa fide sobaa jettu kuno. Walirratti lamman jalaa fide keessaan fiduu Gadi yaadela. Baasuun barbaanne an mubee sila icciticha akkuma sanaan taa'ee waa'ee kanaatiin deemuun barbaanne an jechuudha. Isallee saaxiluus hin barbaanne iccitii kana gadi baasuun barbaanne. Amma erga kara karaan dhuftan inni gilxii jiru hunda isaa isinitti dubbadhe malee. Karaa karaa maaf jetta giiftii koo siif falmaarra moo isaa falmaarra? Eenyu himataan? Naaf falmaartu mubee nan beekaa bara. Kanaafuu yeroo siif falminu keessa dhugaarra dhaabannee malee gatii Oromoo taate maal Oromoon malaayikaa wayiiti moo? Gatii Oromoo taateef nama caaltee Ilma namaa dhugarra dhaabbannee nuti jemma namaa dhugaarra dhaabannee malee maali? Oromoon jannata na galcha moo azaaba na galcha obboleettii koo? Kan amantaa Ilma koo namummaadha. jannata na galcha hojii koo azaabaa jannata na galcha. Achumaan ani wal irratti dhee Oromoo koo dhaggeeffadha. Wal irratti dheetan salaamu alaikum wa alaikum assalam sooretti akkam obboleessu akkam nagaadha jirtu እንኳን ሰላም ነው ናቸው jedhan namichi kun wal jaallanne jedhaa jira dubbitti kun yoo jiraatte dubbicha keessaa na baasaa jennaan didaa dhattee kaatee booddee innaanni asraddee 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 itti mee yaadachiisee jedhu maallaqaan si bituu koo barbaaddee ree jettedha. Qacam godhee bakka itti qabadhe la. Ilkaan keessan kaadha dubbiyaan akka namaa onnee keessan kaadhon. Qa godhee kana hin ciniine innuma siin maallaqaan si bituu koo barbaaddaa ree jettu. Ciniine dubbicha. Amma sitti mudde. Waan jaalalaa jiraannaan keessa hin galu. Waa'ee jaalalaa nan laallatu gaafa borsaa keessa soqolattanii dhattanu wal gootanu an keessa hin jiru gogaa wantan gubadhuuf hin jiru jennaan didde achumaanan walis hin beektanu walis hin jaallanne achumaanan gurbaa kottoleen isiidhaan kottolee fudhee dhufe uummata koo maaliifi an dubartiin gudeedamnaan himannaan rabbi nan dhiisin hin dhiisu biyya kanaa miti biyya lafaarraan deema malee du'aan jechuudha. Na gudeedee kan isii jijjiirte amma asirratti geessanii. Wanna kana na mudata ee na mudata sooretti dubbiin kun fagaata wawwaraabamee deema dhaggeeffadhu ammas. Mubaaraka ammichi waan ammaan Akka tanaa Jamiila qoy caala qoy caala qoy caala fitaa jira qoy caala caala waa jala dubban Ayyoo hojii taa'e jin. Caala qoy caala ko eshi mul'adhu sooretti. Dubbiin kun bal'achuun barbaadu feesbuukii wal ga'a maatii kee ga'a wallaahi billaahi jechuudha bakka duniyaa guutuu wal ga'a yoo obboleetti kiyya ilmaan qabda jedhanii quraana qabattee ilmaan keetti kakachuu dhufa rabbi ilmaan koo amma narraa hafixu nagaan maatii kootti nan galchin haqni dubartii Oromoo biyya Arabaa keessa teessee hojjettee maqaan badaa jiru naa balleessu. Waa danuudhaan kakatta inni si kakatta katti ta'eef xumurarra. Ragaan moo Jamiilaan dhufaa jirti. Obboleettii koo yoo dogoggortee jiraatte. Mute irraa kaasi. Mubee nan Ajab. kakadha rakkoon qabu dhugaa irratti nan kakadha mana sobaan hin kakadhu nan kakadha wallaahi nan kakadha. Waan fiddan waan barbaadan isinii kakadha. Dhugaa irratti mana sobaan. Giddiidhaan si daffare moo suma totoo jaallattu inni Dirqamaan jaallatu? Mana jaraa dhaqee jennaan dirqamaan na qabee na gadhiisuu dide himmata keessaa kee dhaabate innumti mana jaraatti. Gabaa guutuu keessatti ጓደኞonni isaa hundi taraa jechuudha. Uummata baalageera jechuudha namni sun. Giddiin qabeessi godhee akkamitti birriitti kennite ati? Dirqamumaan mana isaa keessatti dirqamumaan na qabe innumti. Erga si qabee kee immoo walii taatan mooree akkamitti birriitti kennite tokko gaaffii kee. Lammaffaan immoo innoo si qabuunsaa jee meeqa hadhaa hamma maaltu sitti dhaga'ame? Maa duraan immoo bee sagalee sitti qabee sitti dawwalaan sin kaastu sagalee sitti qabee sin Ayyee sagalee kana baasa. Daree firii bira Kabajamtoota jaallatamtoota keenya, obboleettii qabna, haadha qabna, obboleettiin keenya ni uumamti, ni gaafatamti, dhugaadhaan duuka dhaabanna yoo akkam dubartii jaallanne. Ji'a 2 guutuu eeggatte. Amma kanatti dhuftee Mubaarakitti himatti ati keessaanis ta'ee irraan gastii irrattis geeraan show jira, ragaan jira. Kanatti dhuftee natti himatte gudeedamuu keeti moo diraama 4000 natti himatte? Dhaggeeffadhaa. La'aan gudeedamuu nan isa nan dhoske sila ni manne gaan akkas jedhee ni manne birriidhuma kan koo qofa akka inni karaa seeraatiin yoo rabbiin sodaate naa kaffalu hin barbaanne, iccitii jiru gadi baasuu hin barbaanne jechuudha sila. Ayyee qoy qoy qoy. Amma ergi dubbiin fagaate dubbiin immoo manna iddee inni ka'ee dhufe akkasitti jijjiirame. Ayyee qoy qoy, dhaabadhu, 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 dhaabadhu. Yaa dubartii Oromoo, kabajamtuu dubartoota Oromoo, Rabbitu sila si maqaa keessa olii gadi fuudhe, maqaa keessan eeguudhaaf maqaa keessan balleessuu hin barbaannu, dubbii haqa irra dhaabanne dubbanna. Naani, Madiina, Siifan, Diggoo, akka dubartii tokkootti tuun sobin tuun fakkeessin. Utuu namni tokko, dhiirri tokko dhufee diraama 10,000 sinirraa fudhate moo utuu isin gudeede fedhii keessa malee isin daffare kamtu itti dhaga'ama? Isanni birrii fudhate moo isanni isin gudeede isin itti dhaga'ama akka dubartii tokkotti meme? Warri commentii naa deebisaa. Dirqamaa yoo nu gudeede, yoo fedhii keenya alatti nu gudeede, gubbaa kanatti nu miidhee jenna. Si jammar Mubee, dhugaa rabbii dubbachuu yoo ta'e mana ijaazaa keessatti dhiirri haqilii qaba. Kan haqilii isaa ofirra kabsiisu dubartii keenya. Waa hedduun argee jira. Qoy qoy qoy, umadoo qoy qoy, waa murtee qoy qoy, murteessinu kan ragaa jira, qoy, ragaa booddee dubbanna isa kanaa kan. Walumaa galatti gudeeddiitu nu dhukkubsa malee birrii caalaatti gudeeddiitu nu dhukkubsa. Madiinaan garuu kan isin himatte, Sooreen garuu kan isin himatte birriidha malee waa'ee gudeeddii himanne. Ayyee reef himatte, ishi. Amma akka goonu gaa maal maqaan si? Carraa nan qaba. Carraan qabde amma Madiinaan utuu carraan dubbatta ka diqqoo nu jalaan cufinaa la dubbu diqqoo dubartii balleesse dhiira balleesse jedha. Maaliif beektuu? Qoyyaa ragaa fidadheen kaa akka xabaqaatti naanii kotu haasa'uu dhiiftee Madiinaan jedhamtu Jamiilaan jedhamtu dhuftee quraana qabdee kakattee ragaa ba'us innis ragaa waan matte isiin ragaa waan matte waan ta'eef ragaa kana dhaggeeffannee kaanu ragatti qofa. Naani. Yookaan waa murteessine naani atamma dubartii keenya rakkoo qabaa maaliif dhaqee maaloo yoo jenne nu jalaa cufama karaan. Karaa cufama. Akkas ragaatti bane uummanni haa dhaggeeffatu. Ragaa fideen ragicha. Sooree wajjin haasa'uu barbaada. Qoy gaa. Ragaa. Jechuu barbaadu. Ishi. Imaaraatii keessa jirti mucaan kun giddiin qabe yoo gudeede. No, diggoo, diggoo hin haasa'in kana. Diggoo hin haasa'inaa, yaadatti hin kenninaa dura.